السلام عليكم خفجمتوتا هردفتوتا اوبسا تكنو اكم جرتو نجا كيسني برنوني كي نجويا هردا اكاتا بالبلا ما بالبلا كيسن ارتي هدتني هردفو يوكين تو اتشو دنديسن اسن برسيس كندورا اكاتا نما بالبلا اسن هردفاجرو فرا اتبيكو دنديسن اكاسوماس نما اسن هردفاجرو سن أكاتا بالبلا كيسن كيسا باسو دنديسن جاء فيديو تو كوشن في متن سيتين تور فيديو سنير رتي نمون هدون أكمتي بالبلا جالل بالبلا هريا بالبلا هاد منافي بالبلا نموت بربانة هندا أوسو إنسان هن بيكن أكمتي هردوف يوكين أكمتي تو أن جتني ورا نجافة تنيفين فيديو كان إسنيف كوبيس hubachiisa ani barnootaaf qofa isinitti agarsiisa malee yeroo waan kana hojjettan rakkina isinirra gahuuf itti gaafatamummaa hin furadhu. Dabalataan namoota waa'ee kana duraan dhageessanii akkaataan isaa isin dhibe qofaaf. Waan kana namni tokko beekee namni kaan yoo hin beekne kan beeku san kan hin beekne miidhuu danda'a. Kanaafiin akkaan isin barsiisu murteessa. Waan kana namni hundi baruun dirqama. Waan ta'eef viidiyoo kana bakka hundatti sooshaal miidiyaa hundarratti sheer godha. Osoo gara barumsa sanitti hin dabarre warroonni har'a gara YouTube channel Obsaa Teknoo kana dhuftan baga nagayaan dhuftan isiniin jechaa warroonni hanga har'aa YouTube channel kana subscribing godhin Obsaa Teknoo jettanii search gootanii sanboodaan haala kanatti isinii baha yeroo tokkoof profaayil irratti tuutanii sanboodaan bakka subscribe jettu kana yeroo tokkoof tuqtan sanbooda bakka qastii xiqqoo kana mallattoo bilbilaa fakkaattu kana yeroo tokko tuutanii gurra lamaan gubbatti baaftan barnoonniin ani YouTube kanarratti dabarsu yeroo sanatti isin bira gahuu danda'a jechuudha. Barumsa hedduu waan hedduu isin fayyadaatiin asirratti dabarsaa jira. Hundi keessanuu kootaa subscribe godhaa irraa baradha. Amma kallattiiniin barnoota guyyaa har'aatti isin dabarsa akkaataan bilbila namaa bilbila keessan irratti hiitanii hordofuu dandeessan karaa lamaaniin isin agarsiisa. Karaan tokko nama isinirraa fagoo jiru akkaataa itti hordoftan. Karaan lammaffaan nama isin cinaa jiru isinitti dhiyoo jiru nama mobaayilli isaa isin harka galuu danda'u akkaataa itti hordoftanii jechuudha. Akeekkachiisa viidiyoon kun barnootaaf qofa akka ta'e hubattanii wanta asirraa barattan hojii hin barbaachifneef akka dhimma itti hin baane dursinee isin hubachifna. Bilbila namaa bilbila keessan irratti hiitanii hordofuudhaaf yookiin to'achuudhaaf jalqaba wanni godhuu qabdan foon kan jedhu irratti tuqtan. Sanbooda tuttuqaalee sadeen harka mirgaa irratti argamtu tana yeroo tokkoof irratti cuqaastan. Sanbooda seetingis kan jedhu kana irratti yeroo tokkoof tuqtan. Sanbooda akkanatti ol ooftanii isa more settings jedhu kanarratti yeroo tokkoof tuqtan. Sanbooda haala kanatti isiniif baha. Call forwarding kan jedhu kanarratti yeroo tokkoof tuqtan haala kanatti isinii baha. Voice call sagaleedhaan hordofuu feetammoo video call viidiyoodhaan hordofuu feetan. Voice callii fi sagaleedhaa fi viidiyoonuu hordofuu ni dandeessan. Jalqabarratti voice call akkaataa itti guuttan isin argisiiseen deebi'ee viidiyoo call guutee isin argisiisa. Okay, voice callii naa eegallu. Voice kan jedhu kanarratti cuqaastan. Sanboodaan haala kanatti maree isinii fida. Sokondii muraasaaf ni eegdu.
san booda haala kanatti ergeessanii baname booda kan jalqabaa always forward yeroo hunda namasa yoo kan hordofuu barbaadan ta'e asirratti tuqxanii lakkoofsa keessan itti guuttanii jechuudha. Wanni hubachuu qabdan mobaayilli harka mirgaa jiru kun mobaayila jaalallee tiyyaati haa jennu fakkeenya. Mobaayilli harka bitaa jiru kun mobaayila kiyya. Amma mobaayilli harka mirgaa jiru kun mobaayila jaalallee tiyyaati. Mobaayila jaalallee kiyyaa kanarratti lakkoofsa kiyya guutee wanti isiin namni bilbiluuf wanti isii bira gahu hundi akka na bira gahu bilbila kiyyarra naa dhufu godhaa jechuudha. Namni isiif bilbilu hundi na bira dhufa kaasee dhageeffachuu hin danda'a jechuudha. Tole, bilbila jaalallee tiyyaa erga harka kiyya keessa galchee fuudheen booda yeroo hunda namni isii bilbilu akkuma na bira gahu godhuudhaaf always forward kajuu kana tuqeen bilbila kiyyatti galcha. Okay, inni lammaffaa forward when busy. Yeroo jaalalleen tiyya busy yookiin mashquulaa yookiin yeroo isiin waa hojjechaa jirtu akka bilbilli isii yeroo namni itti bilbile na bira gahuuf kana tuqeen lakkoofsa kiyya itti galchaa jechuudha. Inni sadaffaa forward when unanswered. Yeroo jaalalleen kiyya bilbila namni itti bilbilee kaasuu didde ana bira dhufa san godhuuf bilbila kiyya asirratti guutaa jechuudha. Okay, inni afraffaa forward when unreachable kan jedhu kun yeroo jaalalleen tiyya namni argachuu dhabe jechuudha. Yeroo isii argachuu hin dandeenye bilbilli isii narratti bu'aa na bira dhufa asirra lakkoofsa kiyyoon itti galche naaf dhufuu danda'a jechuudha. Okay, isin kan barbaadan irratti godhuu dandeessan mee isa yeroo hunda jedhu kanarratti isin argisiisa. Always forward yeroo hunda hordofuudhaaf isa always forward kan jedhu kana iddoo kanatti bilbila keessan itti barreessitanii jechuudha. Bilbila keessan erga haala kanatti irra barreessitan booda maal gootan enable kan jedhu kanarratti tuqtan. San boodaan haala kanatti bilbilli keessatti galamee jira jechuudha. Amma viidiyoo deebina. Okay, akkuma argitan voice calling goonee jira. Amma gama viidiyoo deebina. Viidiyoo call. Kun hundi haalumaan roofu isinitti hime irra deebii ammaasis isin ibsuun hin barbaachisu. Okay, always forward kan jiru kanarratti godhee lakkoofsa kiyya asitti galchaa jechuudha. Bilbila kamirratti? Bilbilaan nama hordofuu barbaadu sanirratti jechuudha. Enable kan jedhu kana godha. Amma viidiyoo fi sagaleedhaaniin hordofuu danda'a jechuudha. Kun roofu voice call sagaleedhaan akka hordofnu goonee jira. Kun irrattiin tuqa lakkoofsa kiyya akkuma argaa jirtan. Kun lakkoofsaan roofu itti galche haala kanarratti asirratti argamaa jechuudha. Kun akkuma argaa jirtan bilbila kiyyaa jechuudha. Okay, voice call. Kun voice calls akkuma argaa jirtan forward video calls to video calling lakkoofsa kun hordofaa jira jechuudha. Kun akkuma argitan haala kana goonee erga xumurreen booda kalaas bilbila jaalallee keenya firraa lafa keenyaati bilbila keenya fudhannee deemnaa jechuudha. Kun akkuma argaa jirtan asirrattis nu bahee jira jechuudha. Erga haala amma isinitti agarsiise kanaan gootanii xumurtan booda bilbila jaalallee keessanii yookiin bilbila nama hordofuu barbaadanii san ofirraa keessaniiti
keessan fudhatani bakka barbaadan deemtani bilbilli yoo bilbilamuuf sagaleen viidiyoon wantoonni garaagaraa gara bilbila keessanitti isiniif dhufaa jechuudha. Yoo namni irra bilbilees kaaftanii nama sanii waliin dubbachuu dandeessanii jechuudha. Bilbilli harka mirgaatti argamu kun bilbila jaalallee kiyyaati jennee jirra. Kan harka bitaatti argamu kun bilbila kiyya. Bilbila jaalallee kiyyaa hordofuuf yookiin to'achuuf waan barbaachisu hunda akkuma roofu argitan sanitti guuteen jira. Amma bilbila kiyya fudheen bakka biraa deemee bakka biraa jira. Mee bilbila jaalallee kiyya irratti bilbila biraatiin bilbileen bilbilli jaalallee kiyyaaf bilbilamu jaalallee kiyya irra dhufamoo gara bilbila kiyyaa kanarra dhufa? Mee bilbileeti waliin ilaalla. Amma bilbilaan jira bilbila biraatiin jechuudha. Bilbila kiyyarra dhufamoo kan jaalallee kiyyarra dhufa yoo namni bilbiluuf? Kunoo akkuma argitan yoo namni bilbiluuf gara bilbila kiyyaa kana dhufaa jechuudha. Bilbilli amma argaa jirtan kun fakkeenya bilbila jaalallee kiyyaati. Kunoo argaa jirtanii yoo namni kunoo akkuma argaa jirtan yeroo namni jaalallee kiyyaaf bilbilamu kunoo akkuma argitanitti bilbilli namni biraa yoo jaalallee kiyyaaf bilbilamu wanti namni erguuf meesejni wantoonni garaagaraa kan namni erguuf gara bilbila keenyaatti nu dhufaa jechuudha. Akkaataa namni isinitti agarsiise kun nama bilbilli isaa isin harka gahuu danda'u haala kanatti hordoftan. Okay. Karaa lammaffaatti dabarra. Karaa lammaffaa nama isinirraa fagoo jiru. Fakkeenyaaf isin biyya Arabaa keessa jiraatanii namni isin hordofuu barbaadan biyya akka Oromiyaa haa jennu fakkeenya akka Ameerikaa biyyoota biraa fageenyaa fi fageenyatti akkaataa hordofuu dandeessanii karaan amma isinitti agarsiisuu deemu kuni. Okay, nama isinirraa fagoo jiru akkamitti hordoftanii? Kanallee karaa koodiitiin foon kajoo kanarratti tuqtan. San booda nama isinirraa fagoo jiru sanitti bilbiltanii maal jettaniin koodii nama isinitti argisiisu kana bilbila isaarratti akka galchu lakkoofsa keessa wajjin itti himtanii nama san haala sanatti itti himtanii haala isin jettaniinitti yoo kan galchu ta'e hordofuu dandeessanii jechuudha. Haalli kun akkami? Kunoo star 21 star san booda namni san lakkoofsa keessan asitti galchuu qaba. San booda hash achi booda irratti bilbili jettaniin kunoo akkuma argitan kana call forwarding registration is was successful. Erga haala kanatti successful isiniin jedhe karaatu wal dhaba malee akkuma roofuuti jechuudha. Haaluma roofu settingii keessaan isin argisiise saniin tokko jechuudha. Karaa isaatu wal dhaba malee. Haala kanaan erga akkana godheen booda namni irratti bilbiluu wantoonni garaagaraa haaluma roofuuti isin bira gahuu danda'a jechuudha. Haala namni isinitti agarsiise kanatti namni yoo isin hordofaa jiraate akkamitti ofirraa beekuu dandeessan? Dabalataa nama isin hordofaa jiru san akkamitti mobaayila keessan keessaa bilbila inni isin hordofaa jiru san balleessuu dandeessan? Salphaadha. Kunis foon keessatti deebitanii san booda star 2 #, san booda irratti bilbiltanii jechuudha. Okay, bilbila kanarratti dhoytanii kunooti akkanatti isinii baasa. Service was enabled yoo isiniin jedhe isin hordofamaa jira jechuudha. Yookiin lakkoofsa nama yoo isinii baase isin hordofamaa jira jechuudha. Okay, nama kana akkamitti baasuu dandeenya bilbila keenya keessa? Maal gootan? Akkuma kana dura isinii himetti
هاش أملي هاش دوا دوا لما هاش جوتن أشبودا أوكي بالبلا كان رتلو تنيجي كنا كمار جيتن call forwarding all array successfully أكاد أنا مسين أجرسي سكنتي نمني إسن هرد فاجر هندي هلا كنتي وفر ربا سودان دي سنيجي يرو يرو دان بالبلا كيسن check إنيو كيسن هرد فاجرو check غوتني وفي الرالالتني يوم نكن يسن هرد فاجر وتاتي أكيسن هرد فني هلا ما يسن التأجر سيسا كنان في الرقود ودن دي سني يجتول بروم سكينيا كان قويا هرقا كان فكاتا جالة متوتا في كبجة متوتا ماتي يوتيوب يوساتكنو مي إرقا يوتيوب شانل كان الرتي واسم برسيسو جالكاوي وانين تاجبه تكون اسم برانقه بربادة ميتكو نولين ترى اسم التنديريسو غافان جالكاوة يوتيوب كان الرتي برنوتو واي تكنولوجي كان اسم برسيسو جالكاوو اكا اما كانت جولين ارومو يوتيوب شانل كانن هردفتو اكا يوتيوب شانل لي فيديو نوتي متان سنو الرتي مالك انا ما في ريغو هيمبي كان جوتو نمني الرهدون اماو نمو توكو توكو كانيني كان دوره تيمي ملي وان بي كان نتن فكاتو اكو مواي تكنولوجي كان جولين هدي تو جرا غاف سنتي كاننا كا برسيسا اورمو مچان توكو سن جرا غربي يا غلي سني موتي جاما جولين هدو د غاف سنتي جولين اورمو ولين جلقم ijoolleen amma maqaa isiniif dhawe kun akkuma jiruun afaan oromoon ana dabalate afaan oromootiin jalqabne kana mucaan tokko numa keeysa natti bilbilee maal naan je'e obsa yuutubiin kun yoo nuti barnoota waa'ee teknoolojii yuutub chaanel irratti maxxansinu kana yoo nuti afaan amaaraatiin kan dabarsinu tahe نبيت هكا مالك غدا ارغچو دندينيو نموت فيديو كني داوتو نموت هدو اك ارغچو دندينيو نمون هدو نك فيديو كني جالتن اك لايك نوف غدان يرو غبابا كي ستي مالك غدا ارغني اك تجار كنبيت انانجي مالف نمني افان امارا دوبتو هدو دا نمني افان اورمو دوبتو اورمو مقوفا افانا مارامو سبوتا هدو تدوباتا غراغي تدوباتا تيغري تدوباتا اورمونس كان افانا مارا دوبتو جيرو اكشماس بيا ايتوبيا كيسا باينا افان اماراتي نما افان اورمو دوبتو ركا افان اورمو دوبتو تو بايتا كانافو نوتياما فيديو لين نوتي يوتيوبر تي دبرسينو كانا افان اورمو تين دبرسينا نوم اورمو بيرغاها فيديو كيني نمني باينا نولالو واني يوتيوب نو هرهيغوس اكا امت ارمارا سني متني كنافو امني ارمو واي يوتيوب اسوان ترابيه كنين قباني امني ارمو قوادا نانج باينا اجايب كنا ابو امني ارمو قوامتي سيتو كان بكم سان قبونين الغا تجاجل كجوتو غوا دمل امني اورمو غوا متنجي خلاص هرد بوداتي اني سمولي نون دوبدو نتي سمبلبلين هريوم مان كني اربو ددچته جرا اني كنين دراني سكم بكموني واي برومس تكنولوجي كنا غرا بيجيتي غرا فيسبوكي كياني دبرساتو akka carraa tahee yuutubiin namaaf kafala waan jiru hundi keenya dhageenyaan gara yuutubaatti waan gama feesbuukaatiin dabarsisuun isaan yoo gama yuutubaatiin dabarsine ummata keenyaas tajaajila ofiifis warraa fayyadamne waan gaariidha yaada ji'uunnitu hundi gara yuutubaa deebine garuu beekumsa keenya kana alagaan ittiin tajaajilu yaada ji'u kan hin furadhu ati ammoo beekumsa qabdu yoo alagaan ittiin tajaajile jaalala alagaa fi مالك وكبر بادوته ديمته
alagaa biratti jaalatamte maallaqa as guddaa argachuu dandeessaan jedheeni. Akkasitti mucaan san afaan Oromootiin barumsa barsiisaa jiru adda kutee afaan Amaaraatiin jalqabee jechuudha. Afaan Amaaraatiin jalqabee torbee tokko keessatti gaafa sanitti YouTube chaanal kiyya kun sabiskiraayibii 25,000 akkasiin qaba ture. Yeruma tokkotti inni 3,000 irraa ka'ee gara 10,000tti seene jechuudha. Sabiskiraayibii 10,000. Kana egaa gaafa kaan natti dubbate aboo obsa argitee kunoo ji'a tokko keessatti sabiskiraayibii 10,000 argadhee akkumaan siin jedhetti uummanni Oromoo waa'ee yuutuubaa kana waan irraa beekan hin qabanii gara kiyya kana deebii aboo 10,000 mitini yoo miliyoonni tokko viidiyoo keessii daawwate namni miliyoonni tokko laayikii sii godhe abadananii ani maallaqaa mitini kan hin barbaadu. Saba kiyya tajaajilu sabni kiyya waan gaarii narraa barate taanaan kalaas karuma kanaan itti fufaa atilleen jaalala alagaa irraa argachuu fi maallaqa waan ta'eef kaayyoon kee itti fufiin jeeni arra booda natti waa'ee kanarratti deebitee arra booda akkanatti dubbattu hin barbaadu jeen ammallee bilbila irratti cufee adda baane jechuudha. Kana gurbaan afaan Amaaraatiin itti fufee anis gaa xiiqii jechuun gurbaa kanaatiin xiiqii isaatiif hin ka'ee afaan Oromooti waan adda addaa YouTube kiyya irratti maxxansu eegale. Waan isin ajaa'ibu amma mucaan san sabiskiraayibii meeqa qaba beektu? Amma sabiskiraayibii 15,000tti gaddeebi'een 15,000 qaba. Ani ji'ootuma muraasa keessattiin isa bira dabree osumaan afaanuma Oromoo kan inni tuffatee gara afaan biraa kute kanaaniin afaanuma Oromootiin itti fufee sabiskiraayibii akkuma argitan kana amma gara sabiskiraayibii 36,000 fi 400 akkasiif deemna. Amma inni meeqa qaba sabiskiraayibii 15,000 keenya kunu amma meeqa galle sabiskiraayibii 36,000 jechuudha. Viidiyoo isaa guyyaa guyyaan viidiyoo inni maxxansu nama meeqaatu daawwata beektu? Nama 200, nama 100tu daawwata. Kunoo alhamdulillah keenya hoo sabiskiraayibii 36,000 fi 400 akkasinatti fakkaata. Viidiyoo keenyaas viidiyoo guyyaa guyyaan maxxansinu viidiyoo nan afaan Oromootiin maxxansu kunoo Oromoo nama 2,000tu laayikii godha. Kun jechuun waan guddaadha. Kan isaa meeqaatu laayikii godha beektu? Nama 50 kan daawwatu, nama 300, nama 400 ol namni daawwatuuf hin jiru. Akkasittiin dhiyoo kanatti bilbilee jechuudha. Itti bilbilee mucaa kana maqaa isaa kaasuu hin barbaadu. Garuu fuulduraaf inni yoo kana hayyamu tahe YouTube chaanal kiyya kana irratti fideen isallee seenaa san waliin kaafna. Yoo kan hayyamne waan nama dhuunfaa tokko asirratti baasee maqaa waliin dubbachuun barbaadu. Itti bilbileen aboogaa kana dura uummanni Oromoo gowwaadha, uummanni Oromoo waa'ee yuutuubaa waan irraa beeku hin qabu jettee turte. Kunoo gaa uummata Oromoo yuutuubaas barsiifnee waa hundaas barsiifnee kunoo ati amma meeqa qabda? Nuti meeqa qabna? Silaa gaafa san nu waliin taate akka keenyaatti afaan keenya guddisaa, maallaqaas argachaa, uummata keessattis tajaajilaa osoo deemte amma bakkumaan hin jiru kana jirtaan jee. Akkasuma mucaan waan dubbatu wallaalee waan jiru wallaalee hedduu sheenewe jechuudha. Hedduu mucaan san itti dhagahame. Amma hedduu gaabbe jechuudha. Gara Oromoo deebi'uuf hordoftoonni isaa baay'inaan uummata alagaa kana, uummata ollaa keenyaa kana tahee jira. Dhufee afaan Oromootiin dabarsuuf dhiiroo chaanala afaan Oromoo kireet godhuu yoon uume akkami hoonaan jedhe. Kaleessa Oromoon gowwaadhaa waan beekanii jettee turte. Amma akkamiin gara Oromoo deebi'uu barbaaddeen jedhe. Akkasitti wayii paablik irratti jedhee waan kana namni beeku wayii jira, ati qofaan na beekaa naan jedhe. Amma kun akkuma argaa jirtanii
saba kiyya tajaajilaa ummanni oromootiis kan gara YouTube kanaan daawwatu fayyadamoo ta'a. Anis YouTube kanarraa fayyadama. Afaan kiyyaan barsiisaa saba kiyya fayyadaa ofiifis irraa fayyadama. Waan ajaa'ibaa dabarsaa jira jechuudha. Inni ammoo maallaqa guddaa argachuuf alagaa jaalala alagaa argachuuf beekumsa qabu alagaan ittiin tajaajila jee akkasitti osoo waan tokko hin argitin wanni inni yaade hundi abjuu taatee karatti hafee jechuudha. Kanarratti wanni inni dabarsuu barbaadu namoonni hedduun namni Oromoo kan beekumsa adda addaa dandeettii adda addaa muuxannoo adda addaa kan qabdan doktora injineer biyya alaa kana keessatti barumsa barattanii barumsa guddaa warroonni qabdan biyya namaa keessa teessanii biyya namaa warroonni tajaajiltan jirtan warroonni beekumsa qabdaniin alagaa tajaajilaa jirtan warroonni kun akka saba keessan beekumsa qabdaniin akka saba keessan tajaajiltan akka biyya keessan gara biyya keessanii deemtanii biyya keessan beekumsa qabdaniin akka tajaajiltan. Kanaafiin waan kana isiniif dabarsuu barbaade yookiin mucaasan tuquuf yookiin habilee mucaasanii cabsuuf osoo hin taane wanta kana namni akka irraa baratuufiin sheer isiniif godhuu barbaade. Maaliif mucaan alagaa gammachiiseetiin maallaqa argadhee afaan santu guddaadhaaf gara san gore wanti inni fayyadame hin jiru jechuudha. Kunoo numa kan afaan keenya guddisaa afaan keenyaan waa barsiisaa ifuufis fayyadamaa haala kanatti barsiisaa jiruutu isa caalee jechuu barbaade waan kanarraa irraa baratan yookiin waan irraa hubattan jedhee waan inni amaneefiin waan kana isiniif dhiyeesse. Barumsi afaan Oromootiin fuulduraaf illee YouTube channel Obsaa Tikunoo kanarratti kan itti fufu ta'a. Garuu ilmaan Oromoo warroonni gara YouTube channel kanaatiin hordoftan waan tokko qofaan isin gaafadha kan naaf gootan jechuudha. Wanni tokkichaan maali? Yeroo viidiyoolee kiyya daawwattan yeroo hunda viidiyoolee kiyya bakka laayik jettu kana naaf tuqa. San booda warroonni sabiskiraayib hin godhiniis bakka sabiskiraayib jettu kana tuqa. Achi booda qastii kana yeroo tokkoof tuqa. Viidiyoolee naan isin irratti dabarsu hundi isin bira gahaa jechuudha. Yoo laayik naa gootan viidiyoon kiyya namoota hedduu bira gahuu danda'a. Hamilee guddaa natti horaa na jajjabeessa fuulduraa fakkaan barumsallee jabaadhee cimee itti fufu na taasisaa jechuudha. Akkasumas yeroo hedduus kana duraas isin himeen ture YouTube channel irraa viidiyoo naan guyyaa guyyaan asirratti maxxansurraa YouTube ni maallaqa naaf hirreega. Kanaaf yoo isin laayikii gootanii viidiyoo namoonni hedduun daawwate waan gaariin argachuu danda'a. YouTube channel kun kiyya keessan obsaa akkamitti kiyya keessan jechuu dandeesse yoo kannaan jettan ta'e ani YouTube channel kanarratti waa isiniif barsiiseen irraa fayyadamaa jira. Isinis irraa barachaa jirtan, beekumsa irraa argachaa jirtan, isinis fayyadamoo ta'aa jirtan, anis irraa fayyadamaan jira. Kanaaf keenyaa jechuudha. Warroonni dandeettii adda addaa muuxannoo adda addaa qabdan asirratti na waliin hojjechuu warroonni barbaadanis kunoo iimeelii kiyya harka bitaarra kan argitan kana obsa1@gmail.com kanaan naa barreessitanii na qunnamuu dandeessu. Waan na waliin turtaniif, waan viidiyoolee kiyya laayik sheer gootaniif hedduu onnee irraa isin galatoomfadha. Ilmaan Oromoo qomoowwan koo hedduun isin jaaladha. Naaf jiraadha. Nagaan naaf tura.